Yaa Rabbi yaa Rabbi mootii samii dachii yaa khadibdee namaa beeku asii achi walii nu tolchi diriin nu itichi. Yaa Rabbi yaa Rabbi mootii samii dachii yaa khadibdee namaa beeku asii achi walii nu tolchi diriin nu itichi. Walii nu tolchi diiniin nu itichi. Numa beeyta atu maalii waa sitti manga ni hoyyooyne malee hin fayyine dhibama numa jirti moggaawwanni mummurama. Tuffattee aafijaan taanaan bakka lama. Tuffattee aafijaan taanaan bakka lama. Saamamnee taatechiin dhabama eenyuu deemee iyyaa afate dhiigaachuma. Asii fiichi bahee taayitaaf wal moroma. Kunoon katti jiru ni gartalma nama. Bakka takkaan taa'u muta dhuftee heeruma. Yaa Rabbii haalamaa qarran walii galchi. Walii nu tolchi diiniin nu itichi. Namichi kas je'e ja'an namichaani daangaa nabaa geenye akkami jennaani achi tuqii usii qabadhu afaani. Hiraata halkan tokko taatii usubbaani. Numa jirtichi fi achi mummuraani lukkuu jirtu ilmaanuun fuudhu risaani. Abbaa tuffatan boochisan ilmaani. Shiyyoo tuffatan boochisan ilmaanii. Hin dhiifnetti jirti taakkuu dhundhumaani. Hedduu kas godhanii hafteeffachumaani. Taanii fi taanii baddaa fi gammoojjii walii nu tolchi diiniin nu itichi. Yaa Rabbi yaa Rabbi mootii samii dachii yaa khadibdee namaa beeku asii achi walii nu tolchi diiniin nu itichi. Walii nu tolchi diiniin nu itichi. Deema nyaanne nyaanne makkumatti fuune bilaashuma bishaan guurre laga buune jette jaawwaa been kanniisi ciniine. Deema nyaanne nuti bilaashuma duune. Deema nyaanne nuti bilaashuma duune. Rabbi nuu kansi qabame isan guune osoo nafni achi fi achi bubuune. Nun godhini warra dhabe waan hamuune. Obaasisi qaba dawaa nama nuune. Dhibdee hamtuun qabu tiinuma funuune. Teenyattuma goone fayyuu didamichi. Walii nu tolchi diiniin nu itichi. Dhaga'i osoo dhuftu guutamma dhuftee baasa. Guyyaan kiyya arraa dhiisi maal abbaasa. Arraan fuudhe jeentala suuraa kaasa. Suuraa wajji kee qilleensa rabbaasa. Waanuma silaa daawwatu qophaasa. Wallaalaan gabbaasee garsiisa hawaasa. Mabruuk mabruuk jetti horii gaffacaasa. Gammaduun gaariidha harkate miraasa. Qilleensa rabbaasee makkana qisaasa. Qilleensa rabbaasee makkana qisaasa. Dhiiroo haram yaasa ganama shayxaantichi. Walii nu tolchi diiniin nu itichi. Tanaasanii ijanii lakkaawamteen dhumtu laal shamarran dhiiraa wajji waan godhattu diraamaadha jettee waan isiin dalaytu gurrarraa qabatta waan isiin dubbattu wallee haadhaa fi abbaan addunyaarran jirtu maatti dhiifta yaaboo ijaan osoo gartu waa xiqqoollee saboo gosittiin dhagayamtu. Fuuldura rabbii numa dhufta naftu beeki hojii isiirraa akka gaafatamtu kuni sirraan ooltu seenta garaa dachii walii nu tolchi diriin nu itichi. Godhuun qabdu silaa diinsi kabajuudha. Odan beeytu si waan taa'u mudachuudha. Gurbaa TikTok saasaniin tolfachuudha. Akkas godha carraa asiidha taphachuudha. Akkas godha carraa asiidha taphachuudha. Inni dhiiraa booda tafuudhu hedduudha. Ati hoo yaa khattoo eenyumaan si fuudha. Ati hoo yaa khattoo eenyumaan si fuudha. Yaa nama karaa godhe waan hamtuudha. Jazaan isaa diliirraa wajji qooddachuudha. Ni teessa harkachuudha gaafa dhayite achi. Walii nu tolchi diriin nuyitichi.